Ashama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaan jira galata rabbii isinillee baga jiraattanii bakkuma jirtanitti nageenyi isin faana jiraatu. Sumayyaan har'a baay'ee kan nu gaddisiiftee jirti. Hunda keenya gaddisiiftee dhugaa dubbachuuf akkasuma akka roozaatti waa takka hin goonetti kakachuu jirti. Boo'uu jirti akkuma gartanii keessaafuu viidiyoo ishee gara uumaatti yeroo viidiyoo Saidoo aggeeffachiisan hin boossi. Ani waa takka hin goone awuuz billaa mina shayxaan rajiimii waa'ee yeroo yeman jiranii sanaafaa akka hiriyyummaatti yeroo sana ilaaleetaniin kana bitee fi malee ani waan kana ishee hin goone maaliif uummanni illee akka irratti ka'ellee dubbattee jirti. Garuu Saidootti baay'ee aartee jirti. Saidoo maaliif akkas naan jedhaa? Wanta ani roozaaf bite Saidoo mataan isaallee hin shakkee uummata bichaa miti jettee boo'uu jirti. Roozaa maaliif akka bitteefillee isinitti himtee jirti. Roozaa waan baay'ee jaalattuuf bitee fi roozaa ani baay'ee takka jaaladha. Kananii viidiyoo dura isinii hojjedhe immoo akka isheen Saidootti hin heerumne kan hin jedhe Saidoon isheef waan ta'u miti. Amala isaa waan hin beekuu fi Saidoon hin ta'uu fi ani kanumaaf jedhee malee ishee immoo waan hin baay'ee jaaladhuuf jireenyi ishee kan cagangaramneef jedhee malee maal isinirraa qabaa yoo fuudhee ana yoo ta'e Saidoo dhiisee jira. Kanaa booda ani Saidootti deebi'a jedhee immoo maaliif akkas naan jettu? Hinda'uu isa namaa miti ka Saidootuyyuu na aarsuu jira. Innillee akka ani roozaatti waa godhe wayiitti walii galanii saadaanillee hundi isaaniiyyuu akka ani roozaa waa godhe wayiitti akkanatti natti naannessanii dubbii awuzu billaa mina shayxaan rajiimii jettii dhugaa dubbachuufi. Ani kana booda waa'ee Saidoo isinnaan jettanis duraanis viidiyoo isin hojjedhee jira. Jireenya isaanii keessaa bahee jiraadha kan isheen haasoftu. Maaliif beektan keessaafuu wanti ishee aarsee jechoota Saidoon ishee ta'uu hin oolu waan isheen goote hin beeku. Ergisiiti kan ani suma roozaanii na jibbite kan inni jedhu kanaafi dhugaa rabbi ani har'a garaana nyaatte hin beeku ani yeroo Sumayyaan kuni. Maaliif beektani garuu nuti gara laafessa dhugaa dubbachuufi akka roozaan eengadda taatutti Sumayyaan har'a eengadda baay'ee takka isheetti aare garuu viidiyoo ishee har'a aggeeffadhe immoo baay'ee takka garaana nyaatte. Akkamitti akka jaalattuu fi osoo ishee kabajuu jaalala isheef irraa kaka'e bichaa akka bittee fi yeroo isheen haasoftu garaana nyaatti. Gin namoonni baay'eenis immoo roozaa irratti ka'anii turan eengadda. Roozaan hin kijibdii Saidootti heerumuu dhiisuuf akkas taati malee Sumayyaa waa takka hin goone kajeellee ni jira. Isheenis immoo kunoo har'a himattee jirti. Ani waa takka akka isheen goone akka harka keessaa hin qabne yoo isheen fayyaa dhabdeellee ani waa takka akka isheen goone waan sana immoo akka ishee gammachiisuuf bichaa akka bitee fi bichaa dubbatti. Garuu ani wanti na dhibe akkas boossee dhuguma waa gooteetti jettanii yaaddu. Ani har'a yaa rabbi naa dhiisi viidiyoo eengadda hojjedheeyyuu yaa rabbi naa dhiisi jedhaan dhugaa rabbi ani eengadda shumatti aare maaliifi roozaan akkuma viidiyoo irratti agartan eengadda akka nama fayyaa hin qabne taate. Hunda keenya aarsee ani beeku ani keessaafuu akka malee aaree dhugumatti sammuu ishee tuqamee hin maraatte akkasitti fudhee. Garuu namoonni sirriitti waa'ee roozaa hubatan roozaan hin kijibdi kajeetu jira. Saidoo ashoofuu jirti. Saidootiin maraachuufi malee ofii ishee waa tokko hin taane namoonni yeroo jedhani eengadda baay'ee takka itti aare namoota akkas jedhanii. Har'a garuu viidiyoo ishee immoo yeroo aggeeffadhu yaa rabbi ati naa dhiisi jedhanii suma eengadda dubbadheeyyuu dhugaa rabbi addunyaan kun gabaabduudha waanuma hedduu borchaa oolla. Gin Sumayyaan har'a akka isheen boossu kanatti cubbuu irra keenya irra jedheen dubbadhan dhugaa dubbachuuf akka eengaddaatti jechuudha. Namni cubbuutti nu gashee immoo roozaadha dhugaa rabbi fayyaa hin qabu jettee ati eenyu ati goondarii uftee ati akka maali ati sana ati kana itti Saidootiin achumaraan nuti illee aaree ishuma kana godhe jennee har'a garuu isheen ana miti. Kan hin kennee fi kennaa hiriyyummaa kan waliin biyya namaa turre waa baay'ee ishee jaaladhuufi malee akka isin kana naan jettaniif miti. Yeroo isheen jettu dhugaa rabbii baay'ee takka gaabbii kana jedhamne keessa galeani. Maaliifi ofumaa uma bakka osoo walii isaan bariin ani mataan koo fiigee keessatti kufe eengadda jechuudha. Sumayyaa kana qabaa baqa Sumayyaamatu kana godhe jedhanillee garuu viidiyoo ishee har'aa fi kan eengadda hojjennee fi kan har'aa yeroo wal bira qabnee ilaalle rabbiin nuuf haa dhiisu malee dhugaa rabbii baay'ee takka cubbuu Sumayyaarra keenyarra jedhee yaada egaa akka yaada isheen har'a haasofteetti beekegaa namni tokko immoo gaafa waa balleessee wanti hin jedhu. Anadha hin jedhu silaas anadha hin jedhu yookaas immoo natu kana godhee hin jedhu. Okey wanti asitti nu galuu didee akka Sumayyaa qeeqnu kan nu godhe roozaan dura maaf diduu diddee abarra dura ishii jettee qalabatii harkaa fudhattee abaaboo harkaa fudhattee ishii jettee bakka beellooyyuu geesse
ergisii immoo maaltu diduu fidee isheen immoo maaf mormatti hiitee kana shakkineetu malee I am sorry dhiifama guddaa nuuf godhi Sumayyaa dhugaa rabbii yoo dhugumatti simiti yoo ta'e gin intalli maraatte kaayaan gadda nuti waan goonu wallaalle Sumayyaa kana qabaa Sumayyaa bakka hundi keenya Sumayyaa kana qabaa bakka Roozaan hin gadda maraaturra jirtu waan ta'eef garuu Sumayyaan har'a nama tokko namni ishee arrabsaa jiru hin jiru jechuudha hin boossee jechuudha Sumayyaan boosseetu akka isheen taane isinitti himachuu jirti jechuudha kaniin viidiyoo gaafa duraa garaa ishee fa'aa qaqqabde naan jettani kan jedhe garaa ishee kan hin qaqqabee fi ani jibbinsaaf miti namoonni baay'een maa garaa ishee fa'aa qaqqabatte naan jettanii ani jibbinsaaf miti kan hadiyyaa biteefis immoo waan hin baay'ee ishee jaaladhuu fi dhugaa rabbii baay'ee takka garaana nyaatte dhugaa rabbii anaan baay'ee garaana nyaatte har'a Sumayyaan yeroo jalqabaaf garaana nyaatte ani hin beeku dhugaa rabbii keessaafuu akka har'aatti garaana nyaatte hin beeku ani viidiyoo ishee gadhumaatti dhaggeeffadhe hin beeku har'a garuu viidiyoo ishee dhaggeeffadhe yeroo imimmaan ishee keessatti argu dhugaa rabbii baay'ee garaana nyaatte ijoolleen keenya illee hin qeeqinaan arrabsiinaan dhugaa rabbii hin beekamu maaliif akkuma gadda viidiyoo namni wayii tokko hojjete isheen Saidoo maraachuuf malee fayyaa qabdii sammuun ishee guutummaa guutuutti fayyaadha akkuma jedhanii tarii dhugumatti Sa'aadaa fi Roozaa walii galanii Saidoo maraachuu danda'u dhugaa rabbii yookaas immoo yoo Saidootti heerumuu hin barbaanne waan kana hojjetteetti ta'uu danda'a Roozaan dhugaa dubbachuuf ani jechuun intalli kun bakka osoo waan kana gootetti ta'e baga akkas godhee baga Saidoorraa deebise jetti malee akkanatti bismillaahi jettee akkanatti dhugaa rabbii isheen ikkoo asitti quraana ishee asitti qara'uu jirti warra haganatti ishee namatti dhaadate yookaas immoo rifattee bakka Roozaan akkana taate isheen iyyuu rifattee jirti jechuudha maaliif Roozaan gadda hima maraatti jechuun nama dandeessisa kanaaf jechoota Sumayyaan har'a jettu wanta ishee gaabbisiises fakkaata waan isheen ergi fi bitteeyyuu gaabbitee jirti natti fakkaata Sumayyaan kun dhugaa dubbachuuf akka har'a jettutti garuu ani osuma Saidooma kana bakka yoo haqxee itti galu yookaan immoo jala deemu osoo ifte irra gaarii ture isheen garuu jala deemuu sin iftu yookaas immoo haqxee itti hin galtu bakkuma inni dubartii tokko qalabatti itti fiigdee bakkuma sana qajjettee argamti kanaafuu namni illee waan kan isheetti murteessuun jaalannee miti kan isheetti murteessine waanuma argina isheetti murteessine garuu isheenis immoo hadiyyaa itti bituu fi hin qabdu ture too ta'e tarii garraamummaa qabaattee dhugumattiyyuu gara laafetti taatee bituu fi dandeessi beeknu dhugaa rabbii ani jechuun jechoota ishee har'aa kana argee baay'ee takka wanti jedhe garuu gara fuula duraatti akka ishee waan kana isinii gootu hin dagatiina Roozaas ta'e Saidoo waan amma jettan kana hunda isaayyuu akka isinii gootu hin dagatiina maaliif yoo dhugumadha amma Roozaan kun yoo dhuguma hin maraanne Saidoofti goyoomsuuf akkana taati yoo ta'e dhugumatti akka Sumayyaan si maraachitu ati hin dagatiin maaliif maqaan ishee badeera waan ta'eef dhugumatti waan kana dhugaa siif gootii jechuudha maaliif namni tokko maqaan isaa badee akkasitti immoo hin jiraatu dhugaa rabbii kanaaf akka yaada kiyyaatti sontala kanarraa gadi butanii baay'ee gaariidha jedhee yaada dhugaa rabbii anarra baay'ee takka rifadhe keessaaf warri koomentii hin arrabsiina dhugaa rabbii akka isheen daraan itti jabaatte intala kana waa gootu gochuu jirtan dhugaa rabbii itti jabaatte akka isheen lubbuu isheeyyuu balleessitu gochuu jirta waan ta'eef hin arrabsiina bakka hin qeeqina hin goone jettee bakka hin goone inda'uun Roozaan immoo akka ijoolleen keenya viidiyoo hojjetanitti Roozaan akka hin maraannetti viidiyoo hojjechaa jirti ijoolleen keenya Roozaan yoo maraatte Roozaan fayyaa qabdi maa itti farristu namni baay'een koomentii kee jalatti famaannan jibeektu maa kijibdaa Roozaan fayyaa isheeti kannaan jira dhugaa rabbi Roozaan fayyaa argitaate bakka fayyaa maa Sumayyaatti wanti jennare